Odeeffannoo baargamaatti yoon kilabiin cimaa addunyaa kanaa PSG'n edda galgala goolii 2-1 Aston Villaa injifachuun shaampiyoonii mo'amattoota Awurooppaa bara 2026 kan ta'e daqiiqaa 20ffaa irratti Kivichaa Kvaratskhelia ka'umsa dhuunfaasaa fayyadamuudhaan goolii galcheen PSG dursaa kan qabachiise. Kivichaan PSG keessatti taphataa garaagarummaa uumaa jirudha. Waggoota 2 darban ka'umsa gaarii PSG keessatti mul'isaa jiruun PSG'n waancaa Chaampiyeens Liigii Awurooppaa 2 walitti aansee shaampiyoonii kan ta'e taphataan kun Chaampiyeens Liigii Awurooppaa bara 2025-26tiin ka'umsa gaarii mul'iseen taphataa cimaa dorgommichaa jedhamuudhaan kan filatame isa dhaabuun taphattoota sarara ittisaatii fi yaaddoo guddaa kan ta'e edda galgala taphattoota Aston Villaadhaa fi dhukkubbii mataati kan ture. Daqiiqaa 45ffaa irratti ammoo Biriyaan Maajoo Aston Villaadhaaf goolii galchuudhaan taphni boqonnaa dura goolii 1 qixaan kan xumurame. Lammiin Ingilaand Maajoon Aston Villaadhaaf taphasaa jalqabaatiin kaleessa goolii kan galche. Boqonnaa dura taphataan kun yoo xiqqaate goolii 2 ol galchuu danda'a kan ture. Carraa goolii irra deddeebiin argate keessa 1 qofa gara goolitti kan jijjiire. Umurii 17 fi guyyaa 212 umurii xiqqaan waancaa mo'amattoota Awurooppaa irratti taphachuudhaan Maajoon taphataa jalqabaa kan ta'e. Taphni tapha boqonnaa deebiitiin daqiiqaa 61ffaatti ammoo Dheezirii Du'ee goolii galchuudhaan PSG 2-1 injifate. Shaampiyoonii kan ta'e PSG'n waancaa mo'amattoota akkasumas ammoo Chaampiyeens Liigii Awurooppaa 2 walitti aansee seenaa kilabichaatiin yeroo jalqabaatiif shaampiyoonii kan ta'e waancaa mo'amattoota walitti aansee injifachuudhaan ammoo kilaba 4ffaa kan ta'e. PSG dura kilaboonni 3 kana dura seenaa kana kan isaan hojjetanii Ajax bara 1973 fi 74, AC Milan bara 1986 fi 1990, Real Madrid ammoo bara 2016 akkasumas ammoo 17 waancaa mo'attoota Awurooppaa walitti aansee shaampiyoonii kan ta'e. PSG ammoo kan bara 2025 fi 26 innis shaampiyoonii ta'uu isaatiin wal qabatee kilaba 4ffaa waancaa mo'amattoota Awurooppaa shaampiyoonii ta'e ta'uudhaan seenaa haaraa PSG'n kaleessa kan galmeesse. Waancaa edda galgala waliin PSG'n bara dorgommii 2024-25 eegalee waancaa garaagaraa 10 Luis Enriqueetiin durfama shaampiyoonii kan ta'e kana keessaa Liigii Firaans 2, Chaampiyeens Liigii Awurooppaa 2, mo'amattoota Awurooppaa 2 shaampiyoonii ta'e keessaa kunneen muraasa. Gareen Unaay Luis Enriqueetiin ijaarame PSG'n waggoota 2 darban akkasumas ammoo ammatti kilabni cimaa addunyaa kana PSG dha jechuu ni dandeenya. Leenjisaa Unai Emery kan durfamu Aston Villaan yeroo 4ffaadhaa fi waancaa kanaan wal qabate ga'umsi kaleessaa keessattuu mul'isan ga'umsa gadaanaatti kan ture. Unai Emeryn waancaa mo'attoota Awurooppaa yeroo 4ffaadhaa fi xumuraaf ga'uudhaan waancaa kana milkeeffachuu hin dandeenye. Sevilla, Villarreal akkasumas ammoo Aston Villa leenjisaa PSG, Real Madrid, Barcelona fi Chelseadhaan mo'atamuudhaan waancaa kana osoo milkeeffatiin kan isaan hafanii. Tapha edda galgalaa kana abbaa murtee lammii Somaaliyaa Omar Artan dursuudhaan seenaa kan hojjetanii kun seenaa dorgommii kana umurii 51 keessatti abbaa murtee lammii Awurooppaa osoo hin ta'in tapha mo'amattoota Awurooppaa dursuudhaan Omar Artan abbaa murtee jalqabaati kan ta'e. Namni kun waancaa addunyaa bara 2026 akka dursuu FIFAn filatus Ameerikaan garuu gara biyyaa akka hin seenne kan dhorkite. Galgala galu galata UEFA haa ta'utti ga'umsa gaarii waliin Somaaliyaa fi Afrikaa guutuu Omar Artan kan boonse. Odeeffannoo biraatti darbuu tapha madaallii ga'umsaatiin edda galgala Arsenaal fi Manchester United morkattoota isaanii waliin qixa yoo ba'an, Real Madrid fi Napoliin ammoo morkattoota isaanii kan isaan injifatanii. Evertonis akkasumas injifateera. United fi Arsenaal ammoo qixa ba'anus garuu rukuttaa peenaalitiidhaan morkattoota isaanii kan isaan injifatan. Tapha shaampiyoonii Pirimeer Liigii Ingilaand Arsenaal irraa eegaluudhaaf Arsenaal Koomoo simachuudhaan dirree isaa irratti jechuudha. Koomoon kilaba Faabrigaaziin durfamu. Faabrigaaz ammoo kana dura Arsenaal, Cheelsii akkasumas ammoo Baarselonaaf taphachuun isaa ni beekama. Daqiiqaa 33ffaa irratti Liwis Iskeelii goolii galcheen Arsenaal dursa qabateeti kan ture. Sana booda garuu daqiiqaa 43ffaa irratti Maartiin Baatruuna goolii galcheen Koomoo fi Arsenaal Goolii 1 qixa kan isaan xumuranii. Taphichi erga xumuramee booda rukuttaa peenaaliitiidhaan kilaboonni lamaan gargar bahuudhaan Arsenaal 4-3 Koomoo kan injifatee. Tapha kanaan taphattoonni ganna kana tapha madaalii ga'umsaatiin osoo hin taphatiin kan hafe, keessattuu goleegaan Arsenaal Daavid Raayaa boqonnaa booda jijjiiramee seenuudhaan rukutaa peenaaliitiin 2 taphattoota Koomoo jalaa kan deebisee, akkasumas immoo jijjiirraa ganna kanaatiin torbee kana keessa kan mallatteesse Bornoo Gimaaresh jijjiiramee seenuudhaan taphichaan ga'umsa beessa kan mul'isee rukutaa peenaaliitiin Arsenaal yeroo gargar ba'us goolii galcheera. Goolii rukutaa peenaalitii xumuraa immoo Kiristoos Zooliis goolii injifannoo kan peenaaliitiin kan galche. Keepaa Arrizabalagaa filannoo jalqabaatiin kan seene Luwiis Iskeelii, Eezee, Waaneerii, Gabriel Maartineeni, Maaks Doomaan, Gabriel Jeesus faa taphattoonni kunneen filannoo jalqabaatiin seenaniiru. Hinkaappee, Gabriel Maagaalees, taphattoonni sarara kunneenis filannoo jalqabaatiin seenuudhaan kan isaan taphatanii. Bukaayoo Saakaa fi akkasumas immoo Deeklaan Raayis tapha kanaan osoo hin taphatiin kan isaan hafan. Manchester United Leeds United waliin 1 qixa kan bahe, daqiiqaa 16ffaa irratti Joshua Zirkzee goolii galchuudhaan Manchester United dursa qabachiisetti kan ture. Daqiiqaa 29ffaa irratti Bryan Aronson goolii galcheen Manchester United fi Leeds United goolii 1 qixa kan isaan xumuranii. Rukutaa peenaaliitiidhaan Manchester United 5-4 Leeds United kan injifate. Tapha kanaan Yooroo, Daaloo, akkasumas immoo Fileechar, Saantos, Dorguu, Biriyaan Boomoo, Amad Diyaaloo taphattoonni kunneen filannoo jalqabaatiin seenuudhaan gama Manchester United kan isaan taphatan. Newcastle United fi Everton ammoo morkii taasisaniin Everton goolii 3-1 tapha kana kan injifate. Teernii Beer Baarii, akkasumas ammoo Ilimaan Injaayee fi Taariik Joorje goolii injifannoo sadan kan Everton galchaniiru. Kan Newcastle United mo'amuurraan baraare immoo Barnes kan galche. Kana alatti Nottingham Forest fi Bayer Leverkusen morkii taasisaniin Nottingham Forest goolii 2-1 tapha kana yeroo injifatu, Daan Indooy akkasumas immoo Muyingaa goolii injifannoo lamaan kan Nottingham Forest kan isaan galchan. Real Madrid goolii 1-0 Deportivo Alaves tapha injifateen Brahim goolii injifannoo kan Real Madrid taphataa galcheedha. Napoliin ammoo goolii 6-2 Aris yeroo injifatu, Scott McTominay goolii 1 kan galche, Kevin De Bruyne goolii 2, akkasumas Lorenzo Luka goolii 2 2 galchaniiru. McTominay 1, Kevin De Bruyne fi Lorenzo Lukaan ammoo goolii 2 2 Naapoliidhaaf galchuudhaan Naapoliin tapha madaallii ga'umsaatiin kaleessa goolii 6 galchuudhaan kan injifate. Odeeffannoo jijjiirraa taphattootaatti wal qabatutti yoon darbu, Chelsiin dhimma jijjiirraa Enzo Farnaandeez irratti ejjennoo qabu kan beeksise. Manchester Siitiin Enzo Farnaandeez sarara gidduu mallatteessifachuudhaaf taphaticha waliin haasaa eegaluun isaa ni beekama. Chelsiin eda galgala akka beeksisetti hanga boruutti Manchester Siitiin Enzo Farnaandeez mallatteessifachuudhaaf yoo barbaade paawundii miliyoona 120 fi miliyoona 20 dhiyeessuu qaba jechuudhaan Cheelsiin kan beeksise. Boruu darbinaan garuu Enzo Farnaandeez dabarseen kennu jechuudhaan akka beeksisedha. The Athletic kan gabaase paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 20 Manchester Siitiin Enzo Farnaandeziif kaffalee, Cheelsiidhaaf kaffalee Enzo Farnaandeez mallatteessifataa kan jedhu kan eegamu ni ta'a.